أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تفسير القرآن الكريم من سورة آل عمران. تفسير قرآن سورة آل عمران آية 18ffaarra jirra. Taariikni hijiraa bara 1400f amata 47ffaa, baatii torbaffaa, Rajaba guyyaa saddeettaffaa moo torbaffaa keessa jirra. يقول المولى جل في علاه، ربين قدان akka jedhu. شهد الله. أي شهد الله، ربين olaane ragaa ba'ee. شهد الله، ربين olaane ragaa ba'ee. Maal jechuu ragaa ba'ee? أنه لا إله إلا هو. أنه، ربين olaanaani، أنه شاني، لا إله gabbaramaan haqaan jiru إلا هو، rabbii sana malee gabbaramaan haqaan jiru jechuu rabbi ragaa ba'e. والملائكة. وشهدت الملائكة، ملائكانس ragaa baate. أنه شانيني لا إله إلا هو، rabbii olaane malee gabbaramaan tokkoyyuu hin jiru, inni kaan soba jechuu ragaa baate. العلم. وشهد أولو العلم، ammoo ragaa bahe warri beekumsa qabu. من الجن والإنس، jinni fi insirraa warri beekumsa qabus ragaa ba'ee. قائما بالقسط. Egaa قائما jennaani، أي ثابتا أولو العلم على الدين بالقسط. قائما، haala ragga'aa ta'een. أولو العلم kun warri beekumsa qaban kun haala ragga'aa ta'aniin. بالقسط. على الدين، diin irratti haala ragga'aa ta'aniin. بعمل القسط، hojii haqaa hojjechuudhaani. بين الخصماء، yedduu warra wal dhabanii hojii haqaa hojjechuudhaan diin irratti haala raggaa ta'aniin. Nama diin irratti raggaetu hojii haqaa dubba hojjechuu danda'a jedhama. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. لا إله إلا هو، gabbaramaan haqaa rabbi malee hin jiru. العزيز، rabbiin sunuu jabaa kan ta'e. الحكيم jennaani, rabbiin sunuu ogeeysa kan ta'e. الحكيم من كل حكيم، ogeessa kamiin caalayyuu ogeeysa kan ta'e rabbiin sunii. قائما jennaani, haala ragga'aa ta'aniin. على الدين، diinii irratti. أولو العلم sun بعمل القسط، hojii haqaa hojjechuudhaanii jedha. Ammoo itti naa deebitu, waan bareedaa tokkotu hafa. شهد الله أنه لا إله إلا هو. شهد الله، rabbiin olaane ragaa ba'ee. Utuma beeku، مع العلم، utuma beeku akka waa isa gaafate itti ragaa ba'ee. أنه shaaniini، لا إله gabbaramaan haqaan jiru إلا هو، isa malee jechuu rabbi ragaa ba'ee. Ana malee gabbaramaan haqaan jiru jechuu ragaa ba'ee. والملائكة. وشهدت الملائكة، ملائكانس ragaa baate. بأنه شانيني لا إله gabbaramaan haqaan jiru jechuu إلا هو، rabbi malee. وأولو العلم. وشهد أولو العلم من الثقلين، ammoo ragaa bahe warri beekumsa diinii qabu. أولو العلم بالتوراة والإنجيل والكتب المنزلة من السماء، warri beekumsa qabu, kitaaba samii buute warri beeku ragaa bahe. وأولو العلم jechuun، وشهد ragaa bahe أولو العلم، warri beekumsa qabanu. بالكتب السماوية الدينية، kitaaba samiidhaa buute kan islaamummaa labsitu warri beekanu. من الثقلين، jinnii fi insirraa ragaa ba'an. قائما بالقسط. أنه لا إله إلا هو، gabbaramaan haqaan jiru rabbiin malee jechuu ragaa ba'anii. قائما، rabbiin sunuu moo'aa haala ta'een. أي واليا، rabbiin sun moo'aa haala ta'een. Tafsiiri lammaffaan kanaaf deebi'e. بالقسط، haqaan moo'aa haala ta'een rabbiin sun akka silaatti. قائما، أولو العلم sun raggaa haala ta'een jenne. على الدين بعمل القسط، haqa hojjechuun diinii irratti raggaa haala ta'een أولو العلم jenne. Haala lammaffaatti immoo قائما jennaan، واليا، rabbiin haala moo'aa ta'een. على عبيده أو على مخلوقه بالقسط، haqaan moo'aa haala ta'een jenne. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إما حال من أولي العلم وإما حال من لفظ الجلالة، لفظ الجلالة irraa haala. Gaafa ulul ilmi irraa haala ta'u qaa'iman jennaan ulul ilmiin sun haala raggaa ta'een ay saabitan ala diini bihukmi alqisxi hukmii haqaa murteeysuudhaan bayna alkhusamaa hedduu warra wal dhabee. Haala lammaffaatti immoo lafzal jalaalaarraa haala yoo ta'e qaa'iman Rabbiin sunuu mootii haala ta'eeni bilqisxii haqaan moo'aa haala ta'eeni Rabbiin sunuu walqixxeeysa haala ta'een laa ilaaha gabbaramaan haqaan jiru tawkiidu lilaa ilaaha luulaa tawkiida laa ilaahaa duraati kun. العزيز الحكيم. Al-Aziizu Rabbiin sunuu jabaa kan ta'e. Laa ilaaha illaa huwa Rabbiin malee gabbaramaan haqaan jiru. Al-Aziizu Rabbiin sun jabaa kan ta'e. Ala qahri a'daa'ihi diina isaa cabsuu irratti. Al-Hakiimu ogeessa kan ta'e. Maal keessatti jennaan fi wadi'i kulli shay'in makaana yasluhu lahu. Waa hundayyuu bakka isaaf toluu isa fakkaatu kaa'uu keessatti. إن الدين عند الله الإسلام. إن الدين المعتبر دين فدتم قبو عند الله الله برت دين فدتم قبو الإسلام إسلام ما دا إسلام ما جتشون أمنتي نبي محمد fidee ummataan gaheedha kan ambiyoonni hunduu irra jiranu kan ummanni Nabi Ciisaa fashhad bi'annanaa muslimuun jedhan nasaaraan fashhad bi'annanaa muslimuun nuyi muslima ta'uu ragaa nuuf ta'ee jedhan jarri nasaaraa dur Nabi Ciisaadhaan. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم. وما اختلف ولن دمني جد ربين قدان الذين أوتوا الكتاب جري توراة في إنجيل كنمن وما اختلف اليهود والنصارى يهود أم نصارى ولن دمني الذين أوتوا وري كنمن الكتاب التوراة والإنجيل وري توراة في إنجيل كنمن ولن دمني في صدقية القرآن قرآن دقاته كيستي وصدقية محمد ونبوة محمد نبي محمد نبي تورت ولن دمني يوم مالي. إلا من بعد ما جاءهم العلم. إلا من بعد ما جاءهم إرجع برجع مالي العلم القرآني بكم سي قرآنا جرى برجعان على لسانك الربك الران جرى برجعان فاختلفوا والدبني فكفر بعضهم قارين جرائت كفري وآمن بعضهم قارين جرائت آمني كعبد الله بن سلام أكي عبد الله بن سلام اتيامني بغيا بغيا بينهم بغيا نافيف جتشا بينهم يدوليتي في التسابق إلى الإسلام المسابقة إلى الإسلام درقمي غير مسلم توتا إسلام ما تزينو كيزت بغيا بينهم في المسابقة إلى الإسلام مال ابن دروي عبد الله بن السلام تنون مرية إسلام ما قبتها فيه والدبني جل. ومن يكفر بآيات الله ومن يكفر نمني مرمي للبغي بينه يدو ساتي ولنافوف جتشاتي ما أفدر إسلام افتاداف جتشا نمني قرآن كفرهم فإن الله سريع الحساب. بآيات الله القرآني فإن الله ربنا لاناني سريع جناني جرجر سال حسابي قرماتاتي قيا قياما إسنغافتا ما في التمن دبدا والدبي كيسني جتني جريتي إسنغافتا. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله. فإن حاجوك يجرسين كركرين أي فإن خاصموك يجرسين فلمي مال كيست جنان في رد القرآن والإسلام قرآن دي بسودا في إسلام ما هو في الراد بسورة يجرسين كركرين فدنو نتيامني أتو كتاب كينيتي يجري جد فقل جدي أسلمت. أسلمت وجهي لله. فقل جدي أسلمت أني بتجنيني وجهي قلبي كيا لأوامر الله في القرآن وجهي جنان أي قلبي كيا بتي أسلمت جناني بتي كني وجهي جناني قلبي كيا كني لله جناني لأوامر الله بالتوحيد أجج ربي توحيد التججيف ولا كامي حكمي أدى أدى التججيف أوف كني جدين قلبي كيا كني رجل وأسلم من اتبعني قلبي ساكن وأسلم وجهه. Qalbii isaa kenne achumaan qaamnis duuka jira. Man ittaba'ani namni na hordofes lillaahi Rabbiin nu goomsuudhaaf qalbii isaa kennee jira jedhiin. وقل للذين أوتوا الكتاب. وقل jedhi yaa Muhammadu lilladhiina uutuu jara kennamaniin alkitaaba jennaani tawraatiif injiil warra kennamaniin jedhi. والأميين. والأميين وقل jedhi لليهود والنصارى المدنيين والنجرانيين وقل jedhiini eenyuun jennaan لليهود والنصارى النجرانيين لليهود المدنيين يهودا مدينة جدي ونصارى النجرانيين نصارى بيا نجرانين جدين كافر توتان أوتوا ور كنمنين جديني الكتاب ور توراة في إنجيل كنمنين جدين. والأميين. والأميين المشركين أمو ولا لا مشرك توتا مكاتين جدين. أأسلمتم. إن أمنتنوا جديني بهذا القرآن. أسلمتم جناني استفهامية لفظا أمر معنى استفهامية قافية لفظا لفظت أسلمتم من إسلام افتنوا جدين إسلام ما قبضتنوا جدين جران أسلمتم جنان إسلام جديد. فإن أسلموا. خبرية لفظا لفظ سي خبر استفهامية لفظا لفظ سي قافية وأمر معنى معنى تمو أجج أجج إسلام أجد فإن أسلموا. فإن أسلموا. يو جر إسلام ما قبت جر سدن كنو. فقد اهتدوا. جرنوا قتيلني وإسلام ما قبت. وإن تولوا جلاني ومن تجرى سنرت رقاني أي وإن داموا. البلاغ. تولوا يواجد بأن الإسلام وداموا على كفرهم وإن تولوا عن قبول الإسلام وإن تولوا عن قبول الإسلام إسلام ما قبلوا الرأي وجرت ديبئ وداموا على كفر كفر رت وجر رق إسلام مني فإنما عليك كسر رجل يا محمد البلاغ بما أمرت جيسسو بيتشاتو سر جرا وان التججمت. والله بصير بالعباد. ولا تسأل عن إيمانهم إيمان جرا ما دبني دافن غافتمتو لا إكراه في الدين إيمانتنا مدركون دندام وانتيف والله ربنا لا ناني بصير بك آدم أرقادا بالعباد قبل وانسى كيس جرا أرقادا فإن الله والله ربنا لا بصير أرقادا بعقائد العباد عقيدة قبل وانسى رب ما تورقا كيس بك والمعنى فإن جادلك يا محمد أهل الكتاب يهودا نصارى يوسين كركرا ومن لفهم بلا قاويل نمني مرتز مرنا يهودا نصارى سمذات مرتن زنا جيتشان المزورة جيتش قيرمتو والمغالطات الباطلة أمو غلطة بدو بعد أن قامت الحجج على صدقك إرقرقان توراتي في إنجيل أبتي أرقمي أتلقات ورد فلا تسر معهم جرا وجنين ديمين في لجاجتهم كري كري جرا كيست ولا تلتفت إلى كاذبهم كجب جرا ملة بل قل لهم جديد ما لا أسلمت وجهي لله ومن اتبعني جديد تولم إن الذين يكفرون بآيات الله. إن الذين يكفرون جر مرمنو جد ربي قداني بآيات الله القرآني آية ربي قرآن وري مرمنو جد ربي قداني ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون جر أجيسات رنم أي وقتلوا النبيين يقتلون أنغنان أجيسان وإن الذين يقتلون جر أجيسات رن النبيين نبي تجري أجيسات رن زكريا ويحيى بغير حق بغير حق القتل حقا جيتشاو تجري قدتين ويقتلون الذين يأمرون بالقسط ويقتلون وري أجيسات رن جري أجيسات رن الأداء ينيون جناني الدعاة الذين. Daa'ii jara ya'muruuna ajajanu jarri ajjeesaa turan bilqisxi haqatti warra ajajanu warri ajjeesaa turan bilqisxi jennaan bilqisxi tawxiidiyyi haqa tawhidaatti warra ajajan minannaas ilma namaarraa warra haqatti ajajanu jarri ajjeesaa turan. فبشرهم بعذاب أليم. فبشرهم جرى gammachiisi ay فأخبرهم خبري kunwaasi خبري إنه فبشرهم جرى gammachiisi عذابان hin gammadamu ay فأخبرهم جرت من بعذاب أليم بجزاء عذاب أليم جزاء جرى عقاب قطاط ليس جرت من جد ربي قدان. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا. أولئك القاتلون للأنبياء والدعاة أولئك جرين سنم الذين يقتلون الأنبياء والدعاة جر نبيوتاف داعي أجيسا ترا حبطت بد أعمالهم وجين جرى بدني بيكو يهودا داو فيكو والآخرة. دنيا تس بد ففتي مكان جرى بد والآخرة آخرات سوجين جرى خيري دجري جر جتا ترى بد. وما لهم من ناصرين. جرى فنتاني من ناصرين نمنت جرى تنسو توكو عن النار ibidda jahannamarraa nama ajjeese womti tiksun jiruu nassarun jiruun. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب. ألم ترى بين أي ألم ينتهي علمك يا محمد سلا بكم سكان كينجين إلى الذين كرجل ألم ترى جنان يا لم ينتهي علمك سلا بكم سكان كينجين إلى الذين كرجرا إلى اليهود والنصارى جرى يهودا والنصارى نجران الذين أوتوا وركن من نصيبا نصيبا من الكتاب. نصيبا جنان غريكا كنمني أي بعضا غريكا كنمن من علم الكتاب التوراة والإنجيل بكم سا كتاب التوراة في إنجيل غريكا كنمن دمتي. يدعون إلى كتاب الله. حين يدعون كواممن إلى كتاب الله قرأ قرآن ربي التمنوتكا واممن أتم بين يا محمد. ليحكم بينهم. يدعون كان واممن إلى أحكام كتاب الله قرأ مرتي قرآنات كان واممن ليحكم كين مرتيسف بينهم يدو جرات فيما اختصموا فيه وعن جرت ولا بكيزت ثم يتولى فريق منهم. ثم يتولى إيغنا كان أتشديبيو عن قبول حكم كتاب الله ثم يتولى إيغنا كان أتشديبيو سنة بينهم ثم يتولى عن قبول حكم كتاب الله إيغنا كان أتشديبيو تقبلوا را فدچوا را حكم قرآن ربي فدچوا را بينه بيكي جچوا دفع معنا. وهم معرضون. وهم على جر يتولى ثم يتولى إيغنا كانت ديبئن عن قبول كتاب أحكام كتاب الله تقبلوا را حكم قرآن ربي فريق منهم قرين جررات هندمت وهم على جر معرضون بالقلب قلبين سهال الراقرقلو تانين. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار. ذلك التولية عن قبول كتاب الله ذلك التولية الراج غرغلوني عن قبول أحكام كتاب الله حكم قرآن ربي قبل الراغرغلون جراس يهودانين بأنهم قالوا سببا كان جدنتان بأنهم كانوا يقولون بأنهم بسبب أنهم سبب جر قالوا جدنوا دافي ما الجر لن تمسنا ننقبد النار إبد أبديا زلالما نرجتين ننقبد إبد جهنم أياما معدودات إلا أياما 7 أو إلا أياما 40 يوما مدة عبادة أعبائنا العجلة إلا أياما 40 ليلة وياك بابا ملارك نفر التمام 40 ليلة مدة عبادة آبائنا العجلة hanga abbaan keenya jibicha gabbare san malee nun tuqxuu waan jedhanuudhaaf jedheen. وغرهم في دينهم. قالوا يا محمد نكون فيها 7 أيام أو 40 يوما ويا تربة قبنا وكان ويا فرتما بحسب عبادة آبائنا العجلة. Fi zamani Muusa. Zamana Muusaa jibicha guyyaa 40 gabbare biyyi waan ta'eef. Summa takhlufuunana eeganaa bakka nuu buutu antum. Isintu sahabaan keetiif ati bakka nuu buutu jedhan. Jedhee ka'ee hom. وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. وغرهم jara gowwoomse. في دينهم jennaan ilmii amantii jaraa keessatti في علوم دينهم barumsa amantii jaraa keessatti argamu keessatti jara gowwoomse. وغرهم jara yahudaaf nasaaraa akkana jedhu san gowwoomse. في علوم دينهم barumsa amantii jaraa keessatti argamu keessatti jara gowwoomse. ما أي قول القسيسين jecha abbaa amantii jaraa كانوا kan jarri ta'anii يفترون kan soban ويكذبون على الله rabbi irratti wamti jarri kijibu baay'ee jara gowwoomse. Muhammadiif sahaabaa isaatu gubata, isin hanga jibicha gabbartan nu gabbarre, abbaan keessan gabbare malee hin gubattan jedhanii wal gowwoomsan. فكيف فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه. فكيف يكونون akkam ta'uuf deemu إذا جمعناهم yeroo nuyi walitti jara qabne ليوم jennaan في يوم القيامة guyyaa qiyaamaa keessatti walitti yoo jara qabne لا ريب kan shakkiin hin jirre في وقوعه argamuu guyyaa sanaa keessatti ووفيت كل نفس ما كسبت. وإذا وفيت yeroo kafalamte akkam ta'u. وإذا وفيت yeroo kafalamte akkam ta'u. كل نفس cufti lubbuutu yeroo kafalamte maal ما كسبت. جزاء ما كسبت jazaa waan hojjetatte yeroo kafalamte akkam ta'u. Mee yahudaaf nasaaraan na jiran sobanii namatu nu gubata jedhanii jibicha gabbaruu halaala godhachuu sanas qalbitti yaadanu. وهم لا يظلمون. Haala jarri hin miidhamneeni gaafa lubbuun hundiyyuu وهم haala kulliin sun لا يظلمون hin miidhamneen jalaan fudhatamneen sawaabni hojii jaraa jalaan hirrifamneen ciqaabiin zambii jaraa. قل اللهم مالك الملك. Akkasii jedha. Ayatamee galaaddeen kun ayata 25. قل jedhi يا محمد اللهم يا ربي مالك الملك mootii mootummaa hundaa. تؤتي الملك من تشاء. قل jedhi يا محمد اللهم يا ربي يا مالك الملك yaa mootii mootummaa تؤتي ni kennita الملك mootummaa ni kennita من تشاء abbaa barbaaddeef kennita. تؤتي الملك النافع mootummaa fayyadu ni kennita. وتنزع من الملك تشاء ممن تشاء. Abbaa barbaadeef kennita. وتنزع ni shaarta yookaan ni fuuta الملك الإيماني mootummaa iimaanaa biyya bulchuu of keessaa qabu ni fuuta. ممن تشاء abbaa fedhe irraa fuutee shaartee lafa teessifta. وتعز من تشاء. وتعز ni jabeessita من تشاء abbaa barbaadde بدينك diinii kee kennitee fi jabeessita. وتذل من تشاء. وتذل ni xiqqeessita من تشاء abbaa barbaadde xiqqeessita. Maaliin jennaan بعدم رزق الدين إياه diinii kennuufi razzaquu dhabuudhaani qaddaruu dhabuudhaan. بيدك بيدك الخير. Harka kee jira كل الخير wamti gaariidha jedhamu hunduu murtee kee keessa jira. إنك على كل شيء قدير. لأنك si bichatu على كل شيء waa hundarrattuu قدير dandahaadha hin kennita hin dhowwatta jedhi yaa Muhammadu. Akkanatti nasaaraana jiraan diinii dhowwataa jirta yaa rabbi jedhi yaa Muhammadu. تولج الليل في النهار. اللهم يا مالك الملك تولج الليل yaa mootii mootummaa hundaa mootota hundaa تولج الليل halkanni seensifta dukkana halkanii تولج ظلمة الليل dukkana halkanii ni seensifta في النهار. في النهار jennaan أي على ضوء النهار ifa guyyaarra seensifta abbaa feete ni kafarsiifta islaamummaa harkaa buuftee kufriitti kennita jechuudha maanaan jedhan. وتولج النهار في الليل. وتولج ni seensifta، النهار jennaani ifa aduu guyyaa ni seensifta، في الليل أي على ظلمة الليل dukkana halkanii irra seensifta. Yaa Rabbi, yoo feete akkas jechuun abbaa feeteef amantii bareedaa kana kennitaa, yoo feete nasaaraan jiraan kanaaf islaamummaa ni kennita. وتخرج الحي. وتخرج الحي من الميت. وتخرج يا رب ni baafta، الحي jennaan ilma mu'mina ta'e baafta، من الميت jennaan abbaa faadha kafaraa qalbiin du'e irraa baasuu dandeeysa yaa Rabbi. وتخرج الميت من الحي. أخرج baasi، من أهل نجران المؤمن warra Najraan keessaa mu'minaas naa baasi jechuudha macnaan. وتخرج الميت du'aas ni baafta kaafiraa. وتخرج الميت ميت القلب وهو الكافر kaafira qalbiin du'es ni baafta، من المؤمن الحي mu'mina qalbiin isaas fayyaadha abbaarraa khallaqta yaa Rabbi. وترزق من تشاء بغير حساب. وترزق ni hirta maal jennaan الإيمان والجاه والمال والرئاسة qabeenyaaf, taayitaaf, jaahiif, iimaanas inni qooddaa، من تشاء abbaa feeteef qooddaa yaa Rabbii jedhi jedha Rabbiin guddaan. بغير حساب. Lakkoofsaan maletti. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء. لا يتخذ hin taasifatini eenyu jennaan المؤمنون mu'mintoonni hin taasifatini، الكافرين jennaani nama Rabbiin mormin taasifatini، أولياء jaalallee garaa keeysaan taasifatini. من دون المؤمنين. Mu'mintootaan alatti jaalallee garaa keeysaa kan ittiin diinii balleeysu hin taasifatin, kan wajjiniin haraama nyaate, haraama dhugee, haraama dubbatu. ومن يفعل ذلك. ومن يفعل ذلك الاتخاذ للأولياء namni sana hojjete، ومن يفعل ذلك الاتخاذ للأولياء kaafira jaalallee garaa keessaa namni godhate zaahira wajjina hojjetatu malee. فليس فليس من الله في شيء. فليس hin taane من دين الله amantii Rabbiin buuse kanarraa، من دين أنزله الله amantii Rabbi buuse kanarraa hin taane، في شيء jennaan في شيء معتبر في شيء نافع waan fayyadu keeysan jiru amantii Rabbii guddaarraa yoo musliman jedhee maqaa dhaates. إلا أن تتقوا منه تقاة. إلا أن تتقوا yoo sodaattan malee، منهم jararraa yoo sodaattan duwwaa malee، تقاة ظاهرة sodaa zaahiraa، فاتخذوهم ولي ظاهر jaalallee zaahiraa taasifadhaa. إلا أن تتقوا منهم yoo jararraa sodaattan malee، تقاة sodaa zaahiraa، العداوة والحسد waa balleeysu jechuu، فاتخذوا منهم jararraa taasifadhaa صاحبا ظاهرا saahiba zaahiraa jararraa tolfadhaa. Wajjin jiraatanii yoo jara jila نفسه. Yoo jala jiraatanii namatti maluu dadhabau. يحذركم الله Rabbiin olaanii isin sodaachisa. إن أبيتم إلا الاتخاذ للأولياء jaallachuu mala yoo diddan Rabbiin isin sodaachisa. Kunuu نفسه jennaanii qixaaxa lubbuu ofiitii isin irra kaa'u، عقابا يحكمه بنفسه عقابا نفسه أي عقابا يحكمه بنفسه qixaaxa lubbuu ofiitii murteessuun isin sodaachisa Allahan. وإلى الله المصير. Gara Rabbii deebifamtu hubataa deemaa jira Rabbiin guddaanii. قل إن تخفوا ما في صدوركم. Duniyaa wajjiniin horachuu hin danda'a namni kaafiriniif muslimni hin dhowwamu. Hunduma isaa la qaacidaa kulliyyaa fudhaa. Qaacidaa kulliyyaa jechuun nama Rabbitti kafare isa muslima keessa jiru haa ta'u, amantii biraa keessa jiru haa ta'u, amantiidhaan wal jaallachuun hin eeyyamamu. Wajjin nagadachuu, wajjiniin qotachuu, haramachuu, wal qabaruu, dhukkuba wal gaafachuu, beela wal baasuu, daara wal baasuun hin eeyyamamu. Sawaabatti argate innis yoo kenne يعطى الكافر يعطى بحسنات ما عمل في الدنيا. Kan diinii keessatti hin eeyyamamu jechuun amantii wal hirkatti jaallatanii walii gargaaranii yoo laa qanii ayyaana keessanii kana qaladhu jedhanii kennanii fi. Waan ayyaana isaa irratti namni Rabbiin faallese qalatu kennuufiin, fakkeenyaaf moolidaa Wahaabiyyaan abbaa moolida baasu, haadha moolida baasu horii moolidaa bitee kennaa, an Rabbiin tokkichoomseera jechuu, shirkii dhiiseera, bidaa irraa fagaadheera jechuun hin danda'amu. Isinii galeera miti? Qaa'idaa kulliyyaa luqum godha. Qaa'idatal kulliyyaa achi jalaa fudhachuu dadhabdu hin funaannattu jechuudha. Mu'minaa wajjiniin wal jaallachuu waajiba. Akkam jechuudha laa, mu'mina dhiiftanii hin jedhe, baarattee dhageessa qabattaniitu miti. Mu'mina dhiiftanii. Muuminas jaras jaallachuu dura. Akkam? Lamaanuu hin jetti. Hin eeyyamamu. قل إن تخفوا ما في صدوركم ما في صدوركم أو تبدوه. قل jedhi yaa Muhammad، إن تخفوا yoo dhoksitan، ما في صدوركم sharrii qoma keeysan keeysaa qabdan yoo dhoksitanis، أو تبدوه yookaan mul'iftanus, waan qomaa qabdan khayris ta'u sharris ta'u، يعلمه الله. Rabbiin isani beeka، فيجازيكم jazaa isiniif galcha jedhiini. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. ويعلم ni beeka، ما في السماوات waan samii torban keeysa jiru، وما في الأرض waan dachii torban keeysa jiru Rabbiin ni beeka. والله على كل شيء قدير. Rabbi waa hundarrattuu dandahaadha jedhiin. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير. والله Rabbiin guddaani على كل شيء قدير waa hundarrattuu dandahaadha. يوم تجد كل نفس egaa guyyaa argattu cufti lubbuutuyyuu، ما عملت ما عملت من خير محضرا. جزاء ما عملت jazaa waan hojjetatte، من خير toltuurraa، محضرا fidamaa haalanni ta'e guyyaa lubbuun agartu sana Rabbiin olaane ni beeka, gizee biraas numa beeka. وما عملت gaafasu cimaadha. سوء. قدير danda'aadha. يوم تجد guyyaa agartu، كل نفس cufti lubbuu، ما عملت jazaa waan hojjetatte، من خير toltuurraa، محضرا haalanni fidamaa ta'een، محضرا بين يدي الله haalanni fidamaa ta'een fuuldura Rabbii، وما عملت عملت من سوء. ويوم تجد كل نفس ما عملت من سوء ammoo guyyaa agartuudha cufti lubbuu waan hojjetatte، من سوء hamturraa waan hojjetatte guyyaa agartu sana Rabbiin dandeettii guddaa qaba. تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. تود ni hawwiti ذلك النفس العاملة للسيئة lubbuu wanjala hojjettu ni hawwiti، لو أن بينها osoo yedduu isiitii وبينه وبينه أمدا بعيدا. وبينه jennaan yedduun yawmii sanaa guyyaa sanaa، أمدا zamanni، بعيدا fagoon way أي طويلا zamanni dheeraa wayuutu jiraate hawwiti. ويحذركم الله نفسه. لو أن بينها utuu yedduu lubbuu sanaatiifi، لو أن بين حضورها yedduu isin dhufuutiifi، وبينه yedduu يوم تجد sanatti، وبينه يوم تجد tti deebitu، أمدا بعيدا zamanni dheeraan utuu ta'e hawwiti، أي زمنا طويلا. ويحذركم الله ويحذركم الله نفسه. Rabbiin lubbuu isaa isin sodaachisa. والله رؤوف بالعباد. والله Rabbi immoo رؤوف rahmata godhaadha، بالعباد tola oolaadha gabroowwanii fi tola oolaadha، بإنزال الوحي wahyitti buusuudha، وإرسال الرسل ergamtootatti ergee waamaa jira kunoo Rabbiin guddaan. قل إن كنتم تحبون الله. قل jedhi yaa Muhammadu jedha Rabbiin guddaani nabiyyi isaatiin، إن كنتم yoo taatanii، تحبون الله Rabbi olaane jaalattu taanaanii، فاتبعوني يحببكم الله. فاتبعوني أنا rasuula isaa hordofaa، يحببكم الله Rabbiin isin jaalata، باتباعي ana hordofuudhaani. ويغفر لكم ذنوبكم. Isiniif dhiisa badii keeysanis jedhiini. والله غفور رحيم. والله Rabbiin olaanaan غفور لذنوبكم الكبائر ذنبii keessan gurguddaa، بالتوبة، والصغائر بالعبادات. Rahiimun tola oolaadha Rabbiin guddaan qul axiicu Allaaha. قل أطيعوا الله والرسول. Qul jedhi yaa Muhammadu axiicu Allaaha Rabbiin bulaa jedhii wa axiicu Rasuula ergamaanis bulaa jedhiini. فإن تولوا. Jannatan hin seena nama dide malee eenyu kan didu yaa Rasuulaa jennaan. Man axaa'anii dakhala aljannata waman abaanii waman asaanii faqad abaa. Namni naan bule jannata seena namni na faallesse jannata dide. Fa'in tawallaw yoo jarri didee garagale fa'in yatawallaw an qabuuli da'waatika da'waa kee qeebaluu irraa yoo jarri didee garagale. فإن الله لا يحب الكافرين. Rabbiin olaanaan hin jaalatu. Alkaafiriina liwahdaaniyyatihi tokkichummaa isaa warra mormu Rabbiin hin jaallatu. Inna Allaha astafaa sumni ga'e. فصدق الله العظيم لقوله.